harka fuunee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan kaan keeshaa'u torban torban toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isin bira jiru sagantaa gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 51ffaadha. Sagantaa guyyaa har'aas qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi kun qaxaleen keessan habtaamuu lamuuti. Sagantaa keenya egaa akkuma beekamu ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbataa jiran Goobanaa & Associates. Waggoota 2008 oliif hojii abukaattummaa amanamummaa fi qulqullinaan hojjechuun maamiloota isaa biratti beekamtii fi jaallatamummaa guddaa kan gonfate Goobanaa & Associates waajjira damee magaalaa Shaarleet Noorzi Keeroolaayinaatti banachuu isaa gammachuu guddaan isiniif ibsa. Dhimma balaa xiyyaaraa, dhimma balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii akkasumas dhimma yakkaa yoo qabaatan yaaddoo tokko malee nuquun namuu dandeessu lakkoofsa bilbila keenyaa 1888 Goobanaa 5 yookaan 1888 462 36 25 irratti yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu. Odeeffannoo dabalataa fuulli websaayitii keenyaa www.goobanaa-law.com irratti nuqunnamuu dandeessu. Goobanaa & Associates sagantaa keenya guyyaa irraa ispoonsara gochuu keessaniif galataaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaas ta'e tafeetan magaalaa feetan keessa jiraatan abukaatoo barbaaddan waan tokko dhiphatina. Balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii yakkoota adda addaatiif muuxannoo waggaa 2018 ol qabu lakkoofsa bilbila Goobanaa & Associates 1888 Goobanaa 5 yookiis 1888 462 25. Odeeffannoo dabalataatiif fuulli websaayitii isaanii www.goobanaa-law.com. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan yoo jiraatan YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuun maamila qaanqee shoo akka taatan kabajaa guddaan isin gaafanna. Kanneen ammoo natti maamila keenya ta'uun nu cinaa dhaabbattee nu jajjabeessaa jirtan hunda keessaniif galata guddaa isiniif qabna. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 51ffaan marsaa 51ffaan namoota laman isiniif fudhadhee dhufee namoonni laman kun egaa hoogganoota keenya gurguddaadha dur aktivistii fa'a, abbaa kolfaa fa'a, mootii kolfaa fa'a jennee namoota ittiin dhaadachaa turre, joornaalistii, gaazexeessaa ittiin jechaa turre. Amma garuu hoogganoota gurguddaa ta'anii jiru. Dur abbaa kolfaa jenna, amma immoo abbaa aarii jenna. Paaster Jaafar akkam jirtu? Gaazexeessaa Jaafar Nagaa keessanii paasteriidha immoo gidduu kanaa. Erga gara aangootti dhufanii haasaan isaanii nama aarsuu jalqabe. Duruutu gara aangootti dhufan nu bashannansiisu, nu kofalchiisu, miila bakarwaaleetiin baay'ee beekamu ture. Egaa obbo Jaafar yeroo darbee Prime Media irratti gadi ba'anii Dr. Biraanuu Leenjisoo wajjin haasa'anii jiru. Kan isaan dubbachiisaa ture immoo obbo Gubaayeedha. Obbo Gubaayeen gaaffii deebii godhaa turanii obbo Jaafar mee waan isaan yeroo sana haasa'an tokko tokko waliin ilaalla. Kan Dr. Biraanuutti sin deebina. Mee obbo Jaafar irraa jalqabna. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan yoo jiraatan YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuun nu cinaa dhaabbadhaa. Isin hin jenne viidiyoon keenya yoo sitti toltatu immoo hiriyoota keessan biraan ga'uun dagatana. Kanneen ammoo nu jajjabeessaa jirtan, nu barreessaa jirtan, miidiyaa keenya cinaa dhaabbattanii hiriyoota keessaniif raabsaa jirtan, yaada jajjabinaa nu ergaa jirtan hunda keessaniif iyyuu galata guddaan isiniif qaba. Naaf jiraadha, ulfaadha. Gingilchaan kiyya marsaa 51ffaan har'aa kan isin irratti xiyyeeffattu namoota laman fudhadhee dhufe. Namoota laman kana keessaa gaa dura abbaa kolfaa, mootii kolfaa jennee waamaa kan turre, gaazexeessaa, joornaalist kan ittiin jennee maqaa isaa waamaa turre. Amma abbaa aangooti, abbaa aariiti. Nu aarsa amma wanti dur nu kofalchiisaa, amma nu aarsa. Paaster Jaafar, obbo Jaafar, paaster Jaafar, paasteris ta'anii jiru gidduu kana. Baga nagaan dhuftan paaster. Erga aangoo fudhatanis immoo paasterummaas fudhatanii jiru. Baga nagaan dhuftan obbo Jaafar Alii gara miidiyaa qaanqee shootti gaa gingilchaan yeroo lammaffiif isin gingilchuuf deema. Dr. Biraanuu Leenjisoo isin isa kam jirtu nagaa keessanii dooftore jajjabaattu Gubaayeetu lamman isaanii fidee nutti wacciisiisaa ture. Mee gaaffii Gubaayeen isaaniin gaafate tokko mee waliin dhaggeeffanna. Angafarraa immoo jalqabna obbo Jaafar irraa. Obbo Jaafe, nu wajjin turaa. Torban lamaan kana keessa kan dhagaa jirru adda bilisummaa Oromoo
kan obbo Daawud Ibsaan hoogganamuu fi kafaa'uun filannoo lagatanii jiran filannoo keessaa of baasanii jiran jechuudha. Kun yeroo duraati miti Adda Bilisummaa Oromoo yeroo filannoo keessaa of baasu yookiin dhiibamnellee baanee wanti jedhamu ni jira. Bara 1991 bifuma wal fakkaatuun filannoo keessa Adda Bilisummaa Oromoo bahee san booda biyya deebi'uuf waggaa 27 itti fudhate jechuudha. Waggaa 27 nutti fudhate jechuu gubaa'e. Amma warri kun egaan warri diyaasporaa irraa biyyatti gale kuni badhaadhina caalaa warra badhaadhinaati isaan. Hojiin isaanii maanni bakka sana kan isaan ta'aniifi Jaafaris ta'ee, Dr. Biraanuus ta'ee, Gubaayeenis ta'ee waan mootummaa sana morku waan mootummaan sun hin jaalladhinirti dhagaa guuruudhuma. Hojiin isaanii achi ta'anii miindaan kan kennamuuf jechuudha. Egaa obbo Jaafariin akkuma beektanii Horn of Africa OBN Horn of Africa itti gaafatamaadha. Itti aanaa daayireektara OBNtis Dr. Biraanuun immoo akkuma isin beektanii daayireektara olaanaa Prime Miidiyaati. Hojiin isaanii egaa kana mootummaaf dalagu. Duraan aktiivistoota sagalee uummataa gaazexessaa jennee ittiin dhaadachaa turre amma garuu ergi gara biyyaatti dhufanii hojiin isaanii hojii mootummaa galmaan geessisuudha. Wanti mootummaan hin jaalladhanne balaaleffachuudha. Egaa bakka kanatti wanti isaan haasa'uudhaaf deeman waa'ee Adda Bilisummaa Oromootiif waa'ee kaafaa'ooti. Adda Bilisummaa Oromoof kaafaa'oon maaliif filannoo keessaa obbaase rakkoonsaa maal otoo hin taane Adda Bilisummaa Oromoof kaafaa'oo irratti sababii isaan filannoo keessaa ba'aniif dhagaa irratti guuruu jechuudha. Warra waggaa meeqa guutuu nuti sagalee uummataa jennee ittiin dhaadachaa turre har'a sagalee mootummaa yookiin sagalee badhaadhinaa ta'anii gadi ba'anii Adda Bilisummaa Oromoo irratti utuu hin qaanfatiin dhagaa irratti guuruu jalqaban jechuudha. Gaaffii amma gubaa'een gaafate kanaafi mee waan Jaafar jedhu mee waliin dhaggeeffanna. Jeefin meetti fufi. Jaarmoon kun kan duraati rakkoon isaan irratti aan arku honestiin siima. Jaarmoota kana walumaan turre barra. Biyya keessaas baqarraas walumaan turre. Rakkoon arku isaan kun dhugumaa dhaabbata organizeeshinii siyaasaa tokko fakkaatanii itti dhiyaattee ulaalte. Bara baraan namoota 3-4 argita. Isaan sun waggaa 50 duraas ni jiran ammaas ni jiran. Yoo rabbi umrii kenneef numa jiraatan fuulduraas. Isaan san duubaan organizeeshinii akkamitti organizeeshinii jechuun bara walitti qabaminsa namoota namootni hoogganaa isaan if dura buusanii walirraa fudhachaa kun kan duubaan dhufe akkasiin deemudha. Kun hin jiru. Kanaafuu organizeeshinii hin qaban. Murruma tokko kan walitti qabame akka friendshipiidhaan faamilii waan akkasii na fakkaata dhiifama jecha kanaaf ammoo akkas na fakkaata akka nama Oromoo tokkotti keessaawu kanneen Oromoo qeequus nan qaba. Oromoo qeequuf mirgan qabaa kanneen Oromoo ta'aniif kun qeequu miti arrabsuudha. Jaafar afaan guutee kanaan dura waa'ee Adda Bilisummaa Oromoo irraa nutti himee hin beeku. Waan amma nutti himaa jiru kana haga dhaqee aangoo bakka sana argatee itti gaafatamaa OBN Horn of Africa yookiis itti aanaa OBN ta'ee amma mudamutti dadhabiinsa Adda Bilisummaa Oromoo Jaafar guyyaa tokko nutti himee hin beeku. Waliin turreedha Adda Bilisummaa Oromoo wajjin ture. Waliin turre biyya alaa kana keessa waliin turre wal beenna amma akka wal beennuun waan wal beennu waa'ee ofii utuu haasofne wal cabsuun ta'uu obbo Jaafar. Waan baay'ee waan dhageenyu waan quba wal qabnu. Waan Norway waan London keessa deemaa ture utuu baay'ee dubbanne wal salphisuun ta'u garuu wal salphisuu bakka kana jirra miti. An salphisuuf hin bakka kana jirra miti. Ati garuu har'a afaan guuttee dhaaba uummanni Oromoo aarsaa meeqatti kaffalee xiqqeessuu barbaada. Maaliif har'a waan nutti himtu kana dheengadda nutti himin osoo haga biyyatti galtee aangoo kana argattu haga har'a bakka sana teessee bareeddee. Anqaaquu fakkaattee dubbattu kanatti osoo hin dubbatin dura yeroo daalacha turte sana maan dubbatin? Utuma quuqama uummataa qabdatee yookiis immoo dhaabni Adda Bilisummaa Oromoo ati yeroo hundumaa ittiin dhaadattu rabbi nabsee isaanii kan jannataa godhu jaarraa abbaa gadaa fa'aa ijaaranii asiin ga'an dhaaba isaanii kun yeroo inni badu teessee maaf calliste kanaan dura? Maaf calliste? Maaf har'a dubbachuun si barbaade? Organizeeshinii ergi dhaabni kun hin fakkaanne dheengadda maaliif hin dubbanne jeef. Waggaa 3 har'a yeroo viidiyoon tokko sagaleen tokko waraabame maqaa keetiin sooshaal miidiyaa keessatti bara 2017 fakkaata
geggeeffamaa ture sana miidiyaadhuman ammarra taasoo kanattis fideensi dubbisee ture bilbilaan gaaffiif deebisi godhen ture yeroo sana maal jette ani haamilee ittiin adda bilisummaa oromoo qeequun qabu jette adaggeeffannu jeef yuutuubii waan baay'ee baattee teessimee dhaggeeffadda. Gaariidhaan artistoota Oromootiif kabajaa guddaan qaba xiqqaarraa hanga guddaadhaatti jaarmayoota Oromootiif kabajaaf ulfina guddaan qaba kan bakka fedhe jirutti warra gartee diinummaa Oromoo irratti hojjeta waan hin ta'in namootuma qabsuu Oromoodhaatiif jaarmayootuma qabsuu Oromoodhaatiif qoodatu gumaachaadhaa turan kabajaa guddaadhaan qabaaf shanii adda bilisummaa Oromootiif dabalatee jaarmayoota karaa nagaan sossoanii fi karaa eeganootti sossoan hundumaafuu qabsoon bara ammaan tana qeeroon kaafatuun bu'aa qabsoo jarasaniiti. Akkas nuun jette komeediyaan Jaafar waggaa afur bo waggaa sadii har'aata jechuudha miidiyaadhuma kanarratti jechuudha anatu gaaffiif deebisi godhe dhaaba adda bilisummaa Oromoos jaarmiyaa Oromoo jaarmiyaa diinaa wajjin dalaguun ala. Jaarmiyaan diinaa wajjin yommuu sana dalagaa ture jaarmiyaa arruma biyya keessa jiru as hojjettuuf kana maqaan yommuu sana oppiidiyoo ture jechuudha isaan irraan ala kan ta'e warra kaaniif artistoota Oromootiifis kabajaa ulfina guddaan qaba qabsoon har'a biyyattii keessatti qeerroon geggeessaa jirtu bu'aa isaaniiti shanee adda bilisummaa Oromoo itti bara kabajaa guddaan qabaa feete kabajaan sun har'a eessa dhaqe jeef. Kabajaan waggaa afur sadii dura qabdu sun har'a maal ta'e maaltu sitti ife waan haaraan ati waggaa afur sadan kana asitti agarte maaltu jira. Namni gaafa tokko dhaqee gaaran bulin osooniin qeeqajeellee namni guyyaa tokko dhaqee dhagaan boraafatin aan shanii adda bilisummaa Oromoo qeequ arrabsuudhii fi qeequudhaaf moraali akkasiin qabu gaumina akkasiin qabu. Qoonni xiyya maali qabsoo isaan gumaachaniin firii arkame kana hanga danda'ametti deeggaruudhaaf qooda gama xiyyaa gumaachuu qofa. Kan ogaan jiru namni hundi jaarmanii nuti perfect jechuudha miti. Kana takkaas hin jenne anis hin jiru jaarmanii illee nuti perfect dha hin jaaniin beekan. Ammoo wanni nuti beeku qabnu akka dhaloota Oromoodhaatti wanni ammaan tana hojjetamaa jiru sochiin ammaan tana jiru injifannoo ammaan tana mul'atu. Qabsoo bu'aa qabsoo jarataniiti kanaaf ani nama qabsoo Oromoodhaatiif kabajaa fi ulfina guddaa qabu tokko kanaaf dhaaba Oromoo bifa saniin nama beeksisu miti nama kabaju nama bu'aa qabsoo saniitiis itti tajaajilamu hanga dandeenye gargaaree dhalootaaf dabarsuudhaaf irratti hojjetu malee Jaafar Alii nama akkasiiti miti. Galatoomi Jaafar akkas nuun jettee turte waggaa afurarra. Ani guyyaa tokko ala buleen beeku moraalii dhuman ittiin jara kana qeequ hin qabu jette bara hamilee dhuma isaan hin qabu jette ani moraalii dhuma kanaan hin qabu har'a wanti biyya keessatti deemaa jiru dhagaa jiru kun hundumaan bu'aa isaan fidaniidha har'a immoo hamilee sana eessaa argatte jeef OBN'tu siringaadhaan si waraane moo gaafa sanaan si waraane moo. Eessaa argatte haamilee arra ittiin teessee dhaaba adda bilisummaa Oromoo qeeqtu sumatu jedhega yeroo sanas an adda bilisummaa Oromoo numan qeeqan adda bilisummaa Oromoo waaqa miti dhaaba kooti amma ta'etti qeequu nan danda'a mirga isaan qaba ati garuu haamilee hin qabu jette guyyaa tokko bakkee bulee jara kanaa wajjin rakkadhee waan hin beenneef jara kana qeequuf haamilee hin qabu jette ani yeroo sanas haamilee nan qaba qeequudhaaf har'as haamilee nan qaba ati garuu haamilee arraa kana eessaa argatte ergasii dhattee bosona dhatteetu jaalle warrootti makamtee torbanuma tokkoof turtee ol deebitee haamilicha argatte moo naannoo kibbaa kana keessa dhatteetu waraanatti makamtee deebite ani guyyaa tokko bakkee buleen beeku kanaaf haamilee ittiin adda bilisummaa Oromoo shanee qeequu hin qabu nuun jette Jaafar kun forjidii miti. Kun fake news miti anaaf situ bilbilaan dubbatee sirraa waraabe gaaffiif deebisi godhe gaafa maqaa keetiin sagaleen waraabamee gallakkifamee jiru har'a eessaa fidde gaafa akka nuun jette jeef keenya yeroo san akkas nuun jette har'a maal argatte moraalii maaliitiin har'a teessee biyya keessa galte warra yommuu sana diina jettu wajjin immoo teessee har'a adda bilisummaa Oromoo irratti dhagaa guuruu jalqabdu
warra yeroo sana ati diina diinaa wajjin hojjetu jettee arrabsitu kun warra hamma biyyattii dhuma geggeessaa turanidha. Obbo Abbaa Duulaa dhuma faadha bar. Obbo Alamuu dhuma Simee faadha bar. Doktor Abiyyii dhuma faadha bar. Warruma kanatu diinaa wajjin warra dalagu kanaafan kabajaan qabuun hin jette. Amma mochee deebitee isaanii wajjin teessee warra kana muuxiqqeessita jechuudha. Waan kaleessa dubbattan yaadadhaa. Kanaafan gingilchuudhaaf dirqamean malee sagantaa siinsi xiqqeessuu eenyu xiqqeessuu gadi buusuu hin jiru anas. Waan isin of keessaa dhangalaasaa jirtan kanatu sirriitti hubattan. Waan kaleessa dubbattan hin beektan. An kaleessa gaafan obbo Lammaa deeggaraa ture, kaleessa gaafan Dr. Abiyyii deeggaraa ture waan an kaleessa haasa'etti hin qaanfadhu har'a. Kaleessas itti yaadee naasee, har'as itti yaadee naasaa. Waan burdhufus itti yaadaa jechuudha. Namoonni tokko tokko garuu waan kaleessa dubbattan hin yaadattan. Waan kaleessa haasoftan hin yaadattan. Bakkuma har'a irra jirtan kana duwwaa ilaallattu jechuudha. Har'a itti gaafatamaa miidiyaati waan ta'eef gadi baate akka barbaadde haasofuu dandeessa. Xiqqeessuu dandeessa. Kun jaarmiyaa miti jette bar. Kaleessa garuu jaarmiyaa kana qeequuf hamileen qabuun hin jette jeef. Yaadan qaban. Kanaafuu isa maali onni godhan filmaan haa dheeratu gaafa jedhamu bara dabre. Noo filmaan gaggeeffamu malee dhukkee kaasan. Sababa qaban isaan. Yaada gurguratan hin qaban filmaan san gaggeeffamu qaba jedhanii wanni dhukkee kaasaniif maali? Sababa shoorakkaadhaan itti kaasan godhachuudhaaf. Sababa shoorakkaa itti godhatanii ittiin fayyadamuuf malee ittiin dorgomneeti injifanna yaada juu hin qaban naamani kana. Amma gaafan filmaan dhufe koottaa dirreenis kunooti fardinis kunooti jedhaman ammoo boykoot. Nuti lakkii keessaa baane. Maaliif deeman ammaas? Nuti keessaa baaneen tokko. Muhamni isaan muhamuun salphinatti fakkaata. Kunis yaada dullacharraa dhufa. Muhamuun filmaataan kufuun salphinaa miti. Nama yeroo hedduudhaaf miidiyaarra hojjete joornaalistii nama biyya alaa ture, Norway jiraachaa ture, London jiraachaa ture, mana qalamaa, mana barumsaa kanas xiqqoo arge keessa jechoota akkasii kana. Yaada akkasii kana gadi baatee miidiyaadhaan haasa'uun salphina guddaadha. Salphina guddaadha. Kun warra si barsiiseef salphina guddaadha jeef. Dhugaa Waaqayyoo amma kana wal dhaaltee mitati kun sirkaa badees immoo miti dirqama waan irra jirtu kanarra turuudhaa fi wantoota akkasii kana haasa'uu qabda. Yeroo addi bilisummaa Oromootiif kaafaa'oon filannoon kun dheerachuu hin qabu jedhan haalli yeroo sana tureef haalli har'a isaan keessa jiran tokko jeef mataa kan ofumaa baannee deemnaa koofii har'a kaawwachuudhaaf moo mana tsiriitti kaa'achuudhaaf kan ittiin yaanne. Yeroo addi bilisummaa Oromoof kaafaa'oon filannoon kun dheerachuu hin qabu jedhan miseensolleen isaanii eenyutu mana hidhaa jira? Waajjirri isaanii banaa ture. Hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo hoogganoonni kaafaa'oo biyyattii keessa akka barbaadan socho'aa turan nagaa ture yommuu sana keessa. Filannoon maaf dheerataa? Dheerachuu hin qabu jedhanii kan isaan dhukkee kaasaniif kanaaf. Mootummaan garuu waan qopheeffate qabaa filannoo sana beekaa dheeresse. Har'ammoo mootummaan maaliif filannoon godhamuu qabaa'edha. Erga hoogganoota kaafaa'oo mana hidhaatti guure, hoogganoota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaatti guure filannoo na gaggeeffamu. Waajjira adda bilisummaa Oromoo banaan tokko hin jiru. Hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo mana keessatti ugguramee jira. Itti aanaan kaafaa'oo obbo Baqqalaa Garbaa mana hidhaa jira. Miseensi shan eegumee adda bilisummaa Oromoon hedduun isaanii mana hidhaa keessa jiru. Filannoo karaa kamiin gaggeessa jeef amma kana yaaduu dadhabdee miti bara. Beekaadhuma jal'istu. Jal'attanii kaatanii uummata immoo jal'isuu barbaaddu. Kana sirkaa badee miti kun. Haalli addi bilisummaa Oromoo yeroo filannoon dheerachuu hin qabu jedhuuf kaafaa'oon yommuu sana keessa turaniif har'a kee turanii kana si miti ijoolleen xiqqoon iyyuu hin beekti. Namni akka kee garuu barate. Namni akka kee joornaalistii ture miidiyaarra ture immoo deebitee waan akkasii dubbattee uummata ittiin dogoggorsuu yaaluuf keetti immoo nama qaanfachiisa kun. Nama qaanfachiisa. Kuni bakka bu'aa miidiyaa hornoof Afrikaa OBN jechuudha. Itti aanaa daayireektara OBN jechuudha. Namni waan akkasii kana haasa'u jechuudha. Warrooti ati geggeessitu gaa warroota akkamii akka isaan ta'anii haasaa dhuma kee kanarraan baruu dandeenya. Hoogganaa akkamii akka taate jechuudha. Kana wal dhaaltee miti. Akka gaariitti beekta. Ija keessan ashaboodhaan dhiqattee gaafa gadi baatee akka sobdu caalaa arguun wanti nama qaanessu hin jiru. Jeef. Mee gubaa'e mee haasa'e miti.
dhaabota shantama lakkaa'ama nama kamaayyii irratti murtaa'e dhaabuma Oromoo qofatu filmaata kana laganne jedhanii yookiin dhiibamne keessaa baane jedhan. Dhaabuma Oromoo qofaa dhaabotiin biras waan himatan ni qabane. Dhaabni Amaaraa Samoorri Abin jedhama fa'a hedduu waan himatan qaban. Warri kaanis ni himatan. Rakkinuma jiru kana waliin keessatti hirmaatuuf yeroo tattaafatan argina. Namooti gurguddaan akkas maali jara keenya nyaatumaafi amma kun nyaatumaafi gubaa barbii Ameerikaa keessa fuud istaampii jedhantu jira maali nyaataaf amma namo amma kana ati xiinxaluu wallaalteeti amma warra akka aabinni faan yeroo ammaa kan akkamittiin biyyattii keessatti socho'aa jiru eenyutu jalaa mana hidhaa jira eenyu jalaa qabamee jira. Waajjira isaanii kamtu jalaa cufamee jira akka barbaadan olii gaddeemanii uummata walitti buusaan jiranii eeuu jalaa qabame eeuu jalaa mana hidhaa gale amma jara kana fuutee adda bilisummaa Oromoo kaafaa ofaatii wajjin wal qixxeessitee dubbattaati. Kaafaa mirga maalii qaba biyya Itoophiyaa keetti adda bilisummaa Oromoo mirga maalii qaba hoogganoonni gurguddaa isaanii mana hidhaa jira waajjirri isaanii jalaa cufamee jira kana wallaaltanii miti kana wallaaltanii miti. Maal kottaa waan qabnu waliin hirree nyaanyaanna asitti uummata burjaajessina dhugaa rabbi dhiisaa kottaa maalis ni godhame akkas waan bakkee keessa jiru waan qulqulluu kana fuutanii itti haguuguu gaafa barbaadan bara dhugaan Dr. Abiyyi inni qabu ni jiraata waan baay'ee dubbachuufi dandeessaan badhaadhina maalis ni godha waan akkasii sobdee nama yakkuun maalis gargaara. Dhugaa amma kee dubbadhu dhugaa dhaabbatamantu mootummichaaf hojjetta taateenan dhugaa mootummichaan amma fidi haasa'e dhasan maal sii godha kun hundumaan hammam jiraachuudhaaf kan hundumaa sobdu hammam jiraachuudhaaf waan hin taane qaba. Bu'uurri dhaabni siyaasaa tokko ittiin qabsaa'u gaafii yookiin koos waan jedhamu sana. So maali afaan Oromoo seenan si barsiisaa yoo jette akkuma amma jette sani. Actually amma afaan Oromootiin asii barsiisa jechuun ijoollee Oromootiin akkan guddaan ni si godha jechuudha. Daariktera olaanaa piraayim miidiyaati jechuudha. Adaraa rabbi bakka kana kana meedee biyyaan dhaggeeffadha. So maali afaan Oromootiin asii barsiisa yoo jette akkuma amma jette sani. Actually amma afaan Oromootiin asii barsiisa jechuun ijoollee Oromootiin akkan guddaan ni si godha jechuudha. Yeroo ammaa kana keessa. Dhaabuleen kaayyoo adda addaa qabu afaan Oromootiin barsiisuu mootummaa mataa isaanii ijaarrachuu isaan keessaa gaa afaan Oromooti tokko yeroo kana keessa ijoollee Oromootiin afaan Oromootiin si barsiisa jechuun ijoollee Oromoo quucarsuudha jedha Dr. Biraanuu Leenjisoo. Afaan Oromootiin si barsiisa jechuun ijoollee Oromoo quucarsuudha dhabamsiisuudha quucarsuudha akka inni hin guddanne. Quucarsuun hiikaan sassa akka inni hin guddanne godha afaan Oromootiin yoo baratte ati hin quucaramta jechuudha hin guddattu jechuudha ijoolleen Oromoo afaan Oromootiin baratte hin guddattu jechuudha. Maali jara keenya maaluma taatan maali Dr. Biraanu wayyoo PhD gatii dhabsiistan PhD. Ijoolleen Oromoo baay'ee nama afaan Oromoo malee waan biraan dubbattu kana beeka. Afaan biraa dubbatuun afaan Ingiliffaa sirrii dubbatuun afaan Amaariffaa illee dubbatuun maltiiliingu'aal ta'uun barbaachisaadha. Maal taatan Dr. Biraanu afaan Oromootiin si barsiise jechuun afaan biraa hin barattu jechuu miti. Afaan Ingiliffaa hin barattu jechuu miti. Afaan Amaariffaa hin barattu jechuu miti. Afaan ofiitiin barachuun akka hin guddanne godha jechuu gaafettu maal Dr. Biraanu nuu yaade malee gurra keenyaaf. Maal Dr. Biraanu maal taate haadhoo koo wayyoo kun sumarkaa baate kun wayyoo anaa nyaatu Dr. Biraanu wayyoo. Carraa hojii sii banaa uummata biraa wajjin akka interaakti gootu sii godhaa yaada keellee bal'isaa sammuu keellee gabbisaa dhukkubarraallee bilisa sii godha kanaafuu ijoolleen Oromoo afaan Oromooti irratti afaanota biraa dabalatanii akka baratan. Perfekt akka ta'an godhudha. Afaan biraa yoo baratte dhukkuba irra laallee si hambisa. Afaan Oromoo barachuu jechuun akka hin guddanne si godha. Afaan Itoophiyaa keessa dubbatamu kan akka afaan Oromoo Afrikaa keessatti dubbatamu hin jiru.
afana marifa ndubatta Ethiopia ke setti Ethiopia alabate nan injiru Kenya border chete nan injiru Somalia chete nan injiru Kara Sudan chete nan injiru afan oromo garu Tanzania ke setti ndubatta Rwanda ke setti ndubatta Uganda ke setti ndubatta Kenya ke setti policy tafan oromo tindubatta Malta tan doctor Brad Malta tan Kenya anture doctor afan oromo tin barat jechun afan Ibrahim barat jechun mitibar wagaeddu oromon afan satin baratem beku kayon adiblu summa oromo inni barrefa bekunu utu afan oromo oromia ke setti barachun jelqabindura wan barrefa med baracha jirralle kuni kayo sana ke sa yo qame rakkon qabu yo jette wan to rakkon qabu bar afan oromo tin siversi jechun ro amma ijolle oromo tin akatin guddannin si goda jechuda Dr. Ali Birra wagame kasir be kakanat jela fashale sita ava jene kana kanuma barana afanu makenyan katamne gudde afani afano romoda awala mudide itisaji mada Dr. Brown motum mangam machi sette ummata kenya gaddisiste jolle kenya wanantane sammuke sakese afan oromo tin siversi sejechun akatin guddannen si goda jechuda namni afan oromo baratu guddatu echur namni afan oromo hasa guddatu echur akata sammu Dr. Brownuti esumattu kesayubi afrika kezet motuman angorre jiru morkato tasa hina chucha because democracy ni tindagak gana fa chucha ichu ge dire motuman morkato ta chucha je chajur ta doctor buradu malta ta ya jarakenya wala hasof tan gidivata ni tin taladu mahasa male motuma fa hasofna motuma ratna makasa ertubar ichiti motuma gidivasa ertubar guddina afan oromo motumman kayye fate jirrotti wa gadibatani gafati intaltan malta tanjere kenya Dr. Brown intalli ke senni ko intane me gubaye me asay me wanu markite sababa himatan ke sa tokko madabutin filanno raban jedan sababa himatan ke sa tokko uta kana jenne wana kana barresini motumman tikenne motumma yada kenne fudachu dideda worri party isan dorgomanin yada isani fudachu mali barbaches gubaye motumma da partin addadala motumma tiyada kenya himanner motumma tiyada kenya himanner yada kenya fudachu didejeran waye motumma ti amma mo parti tigederte chura partin yada sa fudachu bate fudachu dises su wambidal akka motumma ti mo wagafatan wajira sani gafatan hidamtoti mana hida kesa jiran nu fayi kam wedan kanafi motumman wambi yettige sitgege fom hundu magafachu murga qabu motumma daga parti mitkan sangafatan parti badad nagafachan jiran parti bilcigin nagafachan jiran gafin sani motumma da motumma wana kasigafanne wana kasigafanne jirani akkamittin mo parti isani murkura wanunduma egu maljechu da kun dubai me akmitti me devi me tin talal motumman bar biyetti sene ke satin aga busu dirqa maturajira wajiranu kenna wajirame wajira kennu fi dirqa maturajira bajeta tin filanno geggesnu barban no jiran bajeta kennu fin durgommi ke sa hajiratu yumale kamotummatimmo wangodo gore akkada batimmo filanno ke sagal addibli summa oromoste kafa wodisi motumma gafacha jiru male daba badade na gafacha jiran ya jira kenya akka garitti alam fadda kotta hasa gafa softan ummata kenya burjaje sina media arka qamnu njitta ne bogubay kanafi wanti tamajette kuni akka motumma ti gafata male akka daba tin gafanne me obo jafara sa amin amma namni dami njira namni dami kun duguma akka duritti ilalcha siyasatin hidame yo beha of sobne male miti yohan namni dumesun namni sababa sayin dumesun namamiti akka bine bine sile mirqa bar
kurpo jesu ndande so ba kaset ya ummata kenya ya woran da gefacha jirtani yero isin naga yero sin qabdan yero sin angoro jirtan yero sin qama gutu qabdan nama isini wojinyate isini wojin shubbis ofratte gadda ha sa jafar amadu bote kanarra hubanna kan argadde jafar wagga heddu daf lafanni do kate ture kessa qote soqe base gara media tifide of duka busisi se biya adada state adadar fude kan de mature jawari jafari namni ram pate ture media ra do kate ture media ra bade ture qarra har jafar bakamata u kana akanni bakkana gau kan gochisi se kesa namni tokko jawar muhammadi kana ga du gajurtu da jafari namni ram pate ture e sakkan ni juru ram pate me ture irga gafa interview jalle jarra fi de mulise sana boda wanti diesan abame afur risabade bakkani do ko te kesa fi de of duka de mtise wanin ni nyaatu nyaachise tiyaran ni yabatu yabachise konkolatan ni yabachisu yabachise walin ture kesa harra jawar mamadin yakka ojjete mana hida gale manni hida kun isaf mala jere media ragu bata e gafatti murtesun jire ni biya lafa kana jibbechu yero at nagasi o jinna mashubisu gafa at rakkatte gafa rakkon sirrage akka kana media rata esit murtesa ichuru namni duguma hida me raire namni duguma mana hida jiraire akka kale sagaru siyasa daf mana hida galam mitire sababi isaniti namni ajjefame harra oromon amma kana mana hida tigura me jiru kana yakkama gode lafaka ichuru jafar arrakino ittigafatama itti ana obn thae bakkasa argateranni bilisomer angur gater warramana hidajiran bakale garbatif jawar muhammadif hamza boranatif colonel gammachu ayyanatif jalle abdi raggasatif mikhail boran yazzo fatif akkasanna majjisani mana hidatte galantitti murtese taaychu kanafi haasa jafar kanan ra wan gudda barattu nama harrasini wajjin shubbisun duma e gadda yerosin nagasini wajjin nama nyatu yerosin angoro jittan kanasini wajjin shubbisu burga fara kosi ganaychu hiriya gafa harras jafar sila media ratae dicce kana jawar mamari ninjirtu mi haasa sara david da gefana amma namida minjira namni hidame kun duguma akka duritti ilaalcha siyaasaatiin hidame yo beeka of sobne male miti yohan namni dume sun namni sababa sayin dume sun nama miti akka binesille mir kabar kurpo jesu ndande so ba kaset kanafi wari harra namota kasiti fojiba astani mindala tani visi carranke san carradu majawari mudate tu borisi mudata ichu warri harra hiriyota sa gane nama kale sa walin ture gane harra dufezi intarka kenne nama sana simbrati tikesu borimu sin tikesu abdudubatin debiu danta idubrati argatenan sinis ayyalla se kawu dafse barati na fojuro harra media rate se barati media rate se yo hasawun sitafeo jafar hasawun yo sitafeo atak polisi mitati ati polisi miti wa nama hidarra hasawun simbarpachu tenan isu dande sever garu nama kale sa walinya temal jawar muhammadi nama gadi base ajese malim betatis undike nyam bedna sababi inni jalatu gadi bani arsa hacalun sababi woregam e oromo me ka woregam ne hacalun bakadu eta etikani gadi bana duwa jere wana calu jalatan imiti gadi bani lubbusani kan naban jolle oromo jawari wan jalatan jabar jawal marfame wan jedu wan rege zantu duga wan te evitu oromo ngadi be ajje fami malesa jawar gadina ba du'a jerera harram harram namni njiru inqamnu nam naman qabdan oromo akka gana wal gana chula namni keny namni ati qabdu njiru erga hiriya wal gana te kun duga la fajurtu da wan bakke ke sajuru da pastilen oromo nasal fachisa
ismartumma kor biralleng qaban kun akko oromotu nat dagama ummata gudda kanalle sal mata akqabatu godani jirani angadan damet aske sabaw daf debani if akalalanin damsetti debar subarbada jafar asida abale oromotu sik amfachise mini sal fachise mini animmo situna sal fachise sitankane harramitati dama durbarate barumsike elle gazite summa kana kesa wagga heddu turte wan baye ummata kana bojjetteta harragaru akka ijulle laqila ugattense wan entane media gubbara gafatesu sitankanfad jafar kenya jere sen ngedda moti kolfa jere ngedda sijejatore fatinkanfad me wan harra prime media rat dubatte kana taidu me dagge faddu me namak amfachi stajabr wan bradise lubbu namarat murtesitati media ratiga dibate jawar nama ajjesera sababi politikati manahida angale jawar buwa momitibar warra manahida ke sejiran hundumat murtesitaychur kanafan sittik amfad kanafan sittisalfad utundubate naftelle sitwaye mali bidenu mafmiti nyaatu maamale on to konjur nyaata biye faranji ke san abda qaba bare dadi dum ademu barca gochu wardiyan demu kanamti tibrana zingotamman kanafi kanaf namake ganta kanaf namatese kanaf media ratese do namati murtese ta jafar atida bole oromo tikam fatten mo sitan kampad sitan kampad waggoot kun saddeeti olif ozi abkaatu ma amanamu maafi qulqullinaan ojjechuun maamloota isaa biratti beekamtii fi jaallatamummaa guddaa kan gonfate goobanaa inda asoseet waajjira damee magaalaa Charlotte North Carolinaatti banachuu isaa gammachuu guddaan isiniif ibsaa imma balaa xiyyaaraa imma balaa konkolaataa imma maatii imma immigireeshinii akkasumas imma yakkaa yoo qabaatan yaaddoo tokko leenu qunnamu dandeessu lekkoofsi bilbila keenyaa 1888 goobanaa 5 yookaan 1888 462 35 irratti yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu odeeffannoo dabalataa fuulli weebsaayitii keenyaa www.goobanaa-law.com ratti nu qunnamu dandeessu goobanaa enda associates dawwatootaaf dhaggeeffattoota keenya gingilchaa keenya marsaa 51ffaa guyyaa har'aa qabanne dhufne waan nu dhageessaniif galataaf ulfina guddaa qabdu sagantaa biraa naga waliddeebinutti nagaannuuf jiraadhaas hin jenna YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuu hin dagatina nagaa waaqayyoon jiraadha Kilash fanni fanni palmachodai